Iftuu. Iftuu eessa jiraatta? Calanqoo. Calanqoo, maashaallah, baadiyyaa. Iskiriinni kee cabee? Iskiriinni maal inni? Mana kana hin dhufne jechuudha, bakka torbaan kana manuma kana hundi hin beektuuti. Yeroo hedduu fayyadamu re. Qaama kee bakka meeqa furte? Astagfirullah. Bakka meeqa? Gurra takka takkattis lakkaa'i. Yoo gurra bakka lama hurattis lama. Gurra bakka lama. Gurra bakka lama. Funyaan. Funyaan. Bakka biraa nyaara. Bakka rabbiin uree gaata biraan beeku. Eenyu natti himi siin jeeti. Tanuma nan si gaafadhe malee. Ayyee. Mansuur, namni funyaan horate duuba baadiyyaan jedhamu bara. Xiqqoo isheen sirraacha. Nuti qoreen urannaa bara. Muratu muratu. Namni funyaan horate baadiyyaan jedhamu. Heerumtee tana dura. Girgiddaarra taa'u sanoo. Qo'ame heerumtee. Heerumtee, heerumtee, daa'imni yoo jirti, ani Mansuuris waa ijoolleedha. Harargee, Harargee xaaxaa siin qabdu sitti deebisti, waan barbaaddu gaafadhu. Naa osoo Mansuur xiqqaa taate daa'ima makluuqummaa hima malee innis nama guddaadha. Okay, nama guddaa ta'uu beekaati, heerumtee siin jee bara. Heerumeen deemee harmallaadhaa obboleessa isii taanaan na fuuta, jinsii ta'uu baannaan na kuta. Ulaagaa ta'e Maal jala hojjetta gaafate. giifti? Maal hojjetta? Eh? Maal hojjetta? Eksteeshinii fayyaati. Narsii magaalaa. Okay, mindaa, mindaa hojjetta, mindaan hojjetta jechuudha. Gin al tokko mee bakkee na agarsiisi. Ati baadiyyaan fakkaattu. Bakkee kam? Akkatti mobaayila kaameeraa qabee guddisin barsiise. Karaa bakkee laayita guddaan arge bakkee keessatti. Biyya akkanaa keessa jira. Ifaan ni jira re. No. Jira biyya keessan kun. Calanqoo ifaan ni jira. Calanqoo, calanqoo jechuun beektan isin calanqoo? Nan beeka moo calanqoo nan beeka, calanqoo magaalaa. Magaalaadha. Xayyi magaalaa irraa fagoo. Mee nu barsiisi. Nu agarsiisi, bakkee, bakkee nu agarsiisi. No, she's not there. Biyya Arabaa jirti. Laa. Deebi, deebi. Halkanii halkan walakkaadha, deebii manatti. Mansuur gaa, manni kun mana uffata aadaati. Ijoollee yoo sitti fahamtee uffata aadaa uffattee sitti dhufte, ani hin beeku akka kun. Kennaa fi hojjettuu mootummaati. Mootummaa biyya ishee qarqaaraa jirti. Hojiirra jirti. Kanaaf jennaan akkaawuntii keenyatti himi. Nigdi baankii qabdaa? Eh. Yaaboo, rabbi nu tokko si asirreessu. Itti mi'aali akkaawuntii ta'e. Neetworkiin koon nu didaa jira. Yes, okay. 1000. Su'uudii jirti hin jedhanii. Soba wallaahi. Meenaa mirkaneessa. Beeksiiti maaltu nama dhibee miti. Mirga qaba waan fedhe godhuu fi hinaafina Oromoo. Cabisa. Haala akka hin ta'u. Suudii jiraannaan immoo hin ta'u. Hin ta'u wani. Duuba Su'uudiin akkaawuntii jirtu bakka jira jetti yaala namni beeka, namni abbara nama hin beeku kalaas. Suudii jirtaa si. Anarraa na beekan. Dhaggeeffadhu Mansuur, anarraa na beekan isaan. Abbaa irra kan nama beeku dhugaa fi qorichaa jaawarra keenya yaani haati nu bakka kanaan Mee akkaawuntii kee nutti hime lakkoofsa kee amma sirriitti dawwalla. Ayya dhaabbadhu. Biyya ittuun dawwalata akkatti barba. Mansuur nu deegaa faadhu ergaa taanu baasisa. Dhaabbatu gaaniin baasare. Ibsaa hin taane anis nan shakke biyya keessa waan jirtu natti hin fakkaattu. No. No. ወጣች? Yaa. Tap tap godhaa jiran tap tap godhaa. Sitti xiqqaate Mansuur shamara babbareedduu sana keessaa nama biraa hawwataami. Ishoo. Akkamne Jaalala fagoon fedhu bar. Isaan maaliif haasawan? Adama baat. Yaa carraa kee Mansuur nutu si. Hidhiin ishii shaarbii keessaa malu baay'eera. Dhiira sagalee jijjiirratee fedha Dhiira moo Mansuur idilii kee dhugaa nasiiba rabbi si haa tolchu. Mansuur akkuma keenyaa carraa saree baadiyyaa qabdaa osiituma taa'in wajjin hanga rabbi si fidu. Jara keenya dhaggeeffataadha waan takka walii haa galu. Ta baadiyyaa keessa jiru. Nus baadiyumaa yaadnu maxxansa tuumee. Deemtan isin deemtanii baadiyyaan deemtanii nama carraan keessan gubatee dhaggeeffata. Ijoollee kana keessaa namni tokko maammadoon akka keessa jirtu nama tokko nam fudhaa. Deemtan isin deemtanii baadiyyaan deemtanii nama carraan keessan gubatee dhaggeeffata. Ijoollee kana keessaa namni tokko maammadoon akka keessa jirtu nama tokko. Muutira haadha muutira haadha muutira qabatan. Simjaa tana booda ka dubbatta yoo taate wallahi takka gatiin isin haadha muutira haadhaan kaasina naaf Mansuur malee amma carraan ka Mansuurii haqa Mansuur kennu isin yoo ka dubbattan taate namni 500 isinii kannee koyina 500 isinii kannee isin ol seenee isin haasofsiisuu danda'a. Dhageessanii sana jetti immoo dubbatuu hin dandeessan naaf Mansuur toltaasa. Mansuur mee itti himee akkam akka barbaaddu afaan isarraa dhageessan. Ni ka barbaadu intala baadiyyaa jirtu kan rooppalaatu hin ta'in konkolaataallee kan yaabbattee hin beekne ka baadiyyaa musliima quraana qaraate salaata see waqti 5 salaattu rabbii ka sodaattu argannaan amma live irratti dhuftuudha tokkoffaa. Lammata ani kana kan kiyya kan kee kan warra kanaa immoo kooyinii 500 kennitee dhuftee haasofsiisuu dandeessaa jechaa jirta miti ibsaa. Yaa yaa. That's it. Ani keessaan isaa fi 5,000 ergeen galee salphaatti hin galamnes. Akka naaf hin jedhu. Dhageessanii? Kun kana Kabajamtootaa fi hordoftoota mana sagantaa ibsaa abbaa jaalalatti argamtan har'a kabajamaa fi jaalatamaa keenya akkasuma immoo tiktaatara Ooroo guddaa akka Oromiyaatti jiru Hin agarre kaani nama fuula bareedu laal nama fuula bareedu nama fuulduraaf na ta'u kan mallaqa qabu kan warra dhufee ergatee na fuudhu akkasiitiin barbaada. Chaarjara siin jenne nama hin jenne chaarjara. Namni Fuuluma isaa barbaadda waan biraan barbaaddu. Ani chaarjara mobaayilii hin qaba boona isaa dhiisi. Allahu akbar. Ni qaba chaarjara mobaayilii qaba waan irree. Chaarjarii sanii miti chaarjarii kee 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 haa goraaf kee. Allahu akbar. Ah, chaarjara. Dheeraadha kalaas. Irra haa. Kun dheeraadha dheeraadha dheeraadha. Akkana barbaadda. Maal jechuun keessanii amma isin baa waan jiru jirtanii. Natti hin fakkaanne chaarjarri isin jettan kun osoo dhugumaan ta'e bira akka tokko akka tokko jijjiirtanii isin warra argee kuni waan jijjiirtan hin beektanii. Waan isin hin jenne hin jiru jechuudha gara biraatti. Amma chaarjarii kana haa xiqqashaa kana kana barbaaddaati. Haa kana. Haa kana. Aha. Abbii amanti kotta wani baane. Maali? Sheekana Hussein nurraa dhaabaa wallaa rabbi jedhaati. Anama ani wani isin jettan kana amma asuma osoo dhaabne nama yaa amma nama. Yaa waan takka sababu jinni sodaatta mamaa sodaatta ka gara galchinee si himu jiru. Ani waan hundumaan hin sodaadha ammarraa jechuudha yeroo baay'ee ture iyyuu. Giddii dirqiin na himsiifta malee duraanuu televizyoonii seenu ibsa. Ani hin jaaladhu beekta waan akkana dubbachuu wallaa hin jaaladhu. Qaamaa dinqitaati. Har'a oduu Amma chaarjara barbaadde himtu. Chaarjara hin barbaanne si gabbuun ofirraa. Chikichikin tolu. Hin barbaadu wallaahi ganna buusi malee namni hunduu nan jibbu garuu ati yoo nan fedhini maa na buusuu dandeessa waan nan xiqqisnaan jettu Jaarsa ta'e jaarsa beekaa jaarsa barbaaddu moo hin barbaaddu? Maarree jedhe kaa jaarsa diimaa fuula adii. Dhaabbiin isaa homaa takka rakkoo hin qabu. Dhaabbiin isaa gabaabatullee.